jirra. Taariikhni hijiraa bara 1400 amata 47ffaa baatii 12ffaa Zilhijjaa guyyaa 16ffaa keessa jirra. Wal yawmu guyyaan irraa yawmu as-sulasaa'i guyyaa sadaffooti. Yaquulu al-Mawlaa jalla fi culaahu Rabbiin guddaan akka jedhu. وقال موسى يا فرعون. وقال موسى نبي موسى جد يا فرعون يا فرعون يوجد نبي موسى. إني رسول من رب العالمين. وقال موسى نبي موسى جد لفرعون فرعون جد يا فرعون يا فرعون يوجد إني أني كن رسول إرجمادا من رب العالمين، أرسلت من رب العالمين، رب عالم أبران إرجمي جد النبي موسى. حقيق على ألا أقول على الله. حقيق رقاء جد نبي موسى أي ثابت رقاء دقاء جد، حقيق جتون دقاء، حقيق جتون رقاء جد نبي موسى على ألا أقول ani jechuu dhabuu ragga'aadha jedhe. حقيق قولي jechi kiyya ragga'aadha، واعتقادي yaanni kiyyas ragga'aadha، على ألا أقول ani jechuu dhabuu irratti ragga'aadha jechi kiyya. على الله إلا الحق. على الله rabbi irratti jechuu dhabuun kiyya ragga'aadha، إلا القول الحق jecha dhugaa malee jecha hin taane Allaha irratti hin jedhu. Ani rabbi kiyyaa na khallaqee na nyaachisa na obaasa jedheen itti si waama jedheen. قد جئتكم ببينة من ربكم. قد جئتكم ani isinitti dhufe jedhe nabi Muusaani. Yaa Fir'aun ani isinitti dhufe، ببينة ragaadhaan inni isinitti dhufe، من عند ربكم rabbii keeysan biraa ragaa quubsaadhaan ani isinitti dhufe jedhe. فأرسل معي بني إسرائيل. فأرسل gadi dhiisi galanuu biyya jaraatti، معي na wajjiniin gadi dhiisi yaa Muusaa، بني إسرائيل ilmaan Yaaquub anaa wajjin gadi dhiisi biyya ofiitti galanuu jedhe nabi Muusaaniin. قال إن كنت جئت بآية. قال jedhe Fir'aawunis إن كنت yoo taate jedhe. قال فرعون Fir'aawunis jedhe إن كنت yoo taate yaa Muusa jedhe. قال فرعون Fir'aawunni jedhe إن كنت يا موسى yoo taate yaa Muusa oo jedheeni. جئت بآية. جئت kan dhufte yoo taate، إلينا gara keenya yoo dhufte taate yaa Muusa jedhe Fir'aawun، بآية mucjizaadhaani تدل على نبوتك nabiyyummaa keetti irratti waan akeektuun nu bira dhufte yoo taate. فأت بها إن كنت من الصادقين. فأت بها jennaa mucjizaa sana nutti fidi. فأت بها isii nutti fidi. فأت fidi، بها jennaan aayata sana mucjizaa sana، إن كنت yoo taate من الصادقين nama dhugaa dubbaturraa yoo taate mucjizaa fudhattee dhufte sana mee nutti fidi jedhe. فألقى عصاه. فألقى موسى achumaa Muusaanis darbate، عصاه ulee isaa darbate mucjizaan raajii uleen isaa suni. فإذا هي ثعبان مبين. فلما ألقى yeroon ni darbatu، إذا wagga kana، هي egaa عصaan sun uleen isaa sun kaazaraan isaa suni ثعبان jennaani jawwee مبين ifa galaa taate، في الضخامة ثعبان furdinatti jawwee guddoodha، وفي السرعة حية تسعى jarjaratti immoo bofa qal'aa yookaan lo'aa qal'aa fiigdu taate furdaa fiigu akka bofa qal'aatti. ونزع يده. فإذا jennaaniin فلما ألقاها uletti darbee jennaan nabi Muusaan، إذا yeroodhuma sana هي isiin ثعبان jawwee مبين ifa galaa taate. Maaliif jennaan mucjizaadha uleedhuma inni baatu jawweetti taasise Fir'aawunitti rabbiin guddaan ayyee. ونزع يده. ونزع ol fuudhe، يده harka isaa ol fuudhe. فإذا هي بيضاء للناظرين. من تحت كمه أو إبطه. Arkoo wayyaa isaa jalaa ol fuudhe yookaan bobaa jalaa ol fuudhe. Wanaza'a jennaani as baasee ay warafa'a ay warafa'a wa akhraja ay farafa'a ol fuudhe harka isaa fa akhraja baase ay fa akhraja warafa'a jechuu deeysati irra caala. Wanaza'a jechuun ay fa akhraja baase rafa'a ol fuudhe yadahu harka isaa ol fuudhe min tahti kammihi Arkoo wayyaa kollettaa isaa jalaa yookaan gooba wayyaa isaa keessaa as baase. Aw min tahti ibtihi yookaan bobaa jalaa as baase harka isaa harka bobaa jala kaayee as baase. فإذا هي فإذا هي بيضاء للناظرين. فإذا هي wagga kana harki isaa sun baydaa'u adiidha munawwiratul ardi dugda dachii kana ibsiti aduurraa. Lilnaadhiriina warra ilaaluu danda'uufi lilnaadhiriina ilayhaa warra gara isii ilaaluuf adii cimtuu taate harki isaa mu'jizaadha kunis lama. قال الملأ من قوم فرعون. Mu'jizaa salgan inni qaburraa lama argame. Qaala jedhan achumaan almala'u gurguddaan min qawmi fir'auna Gosa Fir'awn Qibxiyyootarraa kan ta'aniif jaruma Nabi Muusaa zarii isaas ta'anii kan jala deemantu jiru. Min qawmi Fir'awna qawmii Fir'awnarraa jedhan jama'aan gurguddaan ija nama guutanu paartiin Fir'awn. Inna haadhaa lasaahirun aliim. Inna haadhaa Muusaan kuni lasaahirun jennaan saahireedha falfaltuudha. Aliimun Bareechee sihrii immoo beeka aliimun bissihri sihrii immoo beeka si mo'ate jedhaniin yuriidu. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum. Yuriidu ni fedha yaa fir'awnii an yukhrijakum isin baasuu moo isin mootii keenyaa fi jama'aa isin jala jirtu kana baasuu min ardikum almisriyyati aliskandariyyati Dachii keeysan dachii Misraa Iskandariyaa keeysaa isin baasuu fedha. Famaadhaa ta'muruuna? Mee maalitti nu ajajjuu, akkam isinii goonu yaa Fir'awn keenya hoo jedhan. Qaaluu arjih wa akhaahu. Ehee, akkana jedhaniiti Fir'awniin mari'achiisan. Waan godhu yeroo inni dhabu falammaa tahayyara inni dhamaanaan qaaluu jedhan falammaa tahayyara. Inni dhamaanaani qaaluu jedhaniin maal jedhan arjih. Arjih wa akhaahu. Arjihi qaxariif jedhan yawman waahidan guyyaa tokko qaxari gara dudduubbaatti achi butii sirriitti mari'achuu qabna waan ittiin injifannu jedhan. Arjih jechuun arji qaxari hi Muusaadhaaf qaxarii jaa'at alaa suuratil waqfi. Arjihhu jechuudha silaa asliin. Arjih isaaf qaxari. Arjaa yurjii irjaa'an qaxariidha yookaan immoo arjih jechuun haa ittiin juz al-kalimaadha jedhan. Maal jechuudha rajaha yarjihu jechuudha. Rajaha yarjahu jechuudha. Harfi halqii qabdi baaba saalisi. Arjih qaxari jedhan. Wa akhaahu haayi damiiraati jechuutu caala irratti axxafaa jira waan ta'eef. Arji qaxari jedhan hu Muusaadhaaf qaxari. Wa akhaahu. Arji qaxari hu Muusaaf qaxari. Alhaa'u mabniyatun ala dammi laakin jaa'at ala suurati alwaqfi لثقل الضمة ضمات الفات وأنت إف بعد الكسرة على حرف الحلق فسكنت على سورة الوقف قالوا جدا نرجه موسى قدري وأخاه وأرجي أخاه Obboleeysa isaatiifis qaxari jedhan. Wa arsil fil madaa'ini haashiriin. Wa akhaahu wa arjihi akhaahu haaruuna obboleeysa isaa haaruuniifis qaxari. Wa arsil ergi jedhan fil madaa'ini magaalolee guutuu keeysatti ergi magaalolee baay'ee keeysatti haashiriina nama nama walitti qabu jedhan milishoota waa ajajuu danda'u ergi jedhan yaa fir'awniin. Haashiriin. Ay jaamiciina naasa jara nama walitti wal gahiif qabu nuuf ergi ganda keeysan naawonsiya godhanu. Yaatuukaa sitti haa fidanuu bikulli saaxirin cufa nama sihrii beekuutiin sitti haa dhufanu. وجاء السحرة Aliimin akkaan kan beeku saahiriin nama siirii beeku ta'ee ka'e. Aliimin kan akkaan beekaa ta'e sitti haa fidanuu saahirinii duwwa miti aliiminii sharxiidha. Saahir ta'ee ka'e falfala beekaa ta'ee ka'e aliim bareeche siigaa mubaalaga kan sirriitti caccabsuu danda'u waan itti ka'e jennaan horeen. وجاء السحرة فرعون. Wajaa'a ni dhufani as-saharatu jennaani saahirtoonni ni dhufan majmuuciina walitti qabamanii fir'aawna ilaa fir'aawna gara fir'aawun dhufan qaaluu قالوا jedhanii إن لنا لأجرا. Fir'aawnitti dhufan fir'aawna mafcuulun fi mahalli nasbi mafcuulun mabniyyun alal fatixi yookaan immoo fir'aawna mafcuulun bihi mansuubu wa alaamatu nasbihi al-fatha wa alaamatu nasbihi وجاء السحرة فرعون مفعول به لما مبني على الفتح في محل النصب مفعول به ولكن لا ينصرف قمت فرعونا جدمود به والمانع له من الصرف علتان فرعيتان من علل تسع وهما العجمة والعلمية عجم علمس والعلة الثالثة كثرة الحروف قالوا نجدا إن لنا لأجرا. إن لنا لأجرا. وجاءني دفن السحرة فالفلتون إلى فرعون جرى فرعون قالوا نجدا إن لنا سلنوف جراجدا أئن لنا همزة استفهامات قتمه سلنوف جراجدا إقافة مالت جنان. إن كنا نحن الغالبين. أئن لنا سلنوف جراجدا لاجرا كفلتيت نوف جرا إن كنا يوتاني نحن الغالبين لموسى نوي نبي موسى يو إنجفني قال نعم قال إنس جدي نعم إيه لكم أجر سني قال إنس جدي نعم إن لكم أجرا إسنيف كفلتي تجرا وهو إنين قال نعم لكم أجر إسنيف كفلتي تجرا وهو أجرين سنمو إنكم إسنتم لمن المقربين لتصيرون أنتات من المقربين والردهي فمرا إلينا غركين يتدهي فمفار لما ألسين راتاتم نما بردفونو قلبي متجد والبعونو جد. قالوا يا موسى إما أن تلقي. أكنا جرين abdachiise ol guddifamtuu jedhe ol guddifamtuu guddinatu isinii argamaa jedhe guddina guddaatu isinii argamaa jedhe kana maaltu caala jedhe jennaan hooree. قالوا يا موسى. قالوا jedhan achumaani yaa Muusaa oo jedhan guddifamtu jennaan ol siqtu gara mootummaa gurguddaatti jennaan jedha yaa Muusaa. إما أن تلقي وإما أن نكون. فالأمر اختياري جدا أديمس في الماء تقبدي جدا إما يوكان أن تلقيا ست دربة وليكا كيسنا جدا وإما أن تلقي عصاك نحن الملقين. إما أن تلقي يوكان ست دربة عصاك وليكا كي دربة قبلنا دركينيا وإما يوكان إمو أن نكون نؤتو قبنا جدا نحن الملقين nuyi warra ulee kana darbatu ta'uu qabna hibaalanaa finyoo keenya darbannaa kan qalamii dibne jinnii kan qabsiifanne kana darbannaa jedhan. Qaala alquu. Qaala jedhe Muusaanis waan jarjaruuf hin qabu kan isaa amanamaadha waan ta'eef. Alquu darbadhaa jedhe finyoo keessan hibaalakum. Finyoo keessan darbadhaa mee jedhe falammaa alqaw. فلما ألقوا. فلما ألقوا دربتني جنان حبالهم التي ضمدوها قلما finyoo jaraa qalamatti diban darbatanii jennaaniin. سحروا أعين الناس. سحروا jennaan fakkeeysanii ay khayyaluu fakkeeysanii أعين الناس ija namaatti fakkeeysanii maal jennaan. Ka'anna alhayyata tas'aa akka waan loo'aan qulqulluun fifiigdu wayiitti fakkeeysan ilma namaatti. Wastarhabuuhum. Wastarhabuuhum jara sodaachisanii ilmaan namaa hunda sodaachisanii. Wajaa'uu bisihrin caziim. Wajaa'uu hojjetanii zaahiran akka zaahiraatti hojjetanii bisihrin caziimin falfala ifa galaa hojjetanii kamaa fi zaahiri akka zaahiraa sanatti falfala ifa galaa hojjetan. Wa'awhaynaa ilaa Muusaa. Wa'awhaynaa nutis beeksisa goone ilaa Muusaa gara nabi Muusaatti beeksisa goone. An alqi casaaka. An alqi atis mee darbadhu kaa casaaka ulee kan kee jenneen. Fa'idhaa hiya talqafu maa ya'fikuuna. Fa'idhaa hiya yogga kana uleen isaa Talqafu liqimsuu jalqabde. Maa ya'fikuuna jennaan ay maa yakzibuunahu waan jarri kijibee finyootti qalama dibee aadatti qalama dibanii jinniitti kennan. Jinniin jaraa gamaaf gamana qabattee lama taatee finyoo tokko pirpir gooti. Finyoo gara 12 hojjatan. Fawaqa'a alhaqqu. Fawaqa'a ragga'e alhaqqu jennaani dhugaan tawhiidaa fawaqa'a ifa sabata ragga'e. Alhaqqu wahuwa attawhiidu tokkichummaan Rabbii ragga'e. Bighalabati Muusaa fawaqa'a ragga'e sabata ragga'e alhaqqu. Ay tawhiidu tokkichummaan Rabbii bighalabati Muusaa nabi Muusaan injifachuudhaan. Ala saharati falfaltoota irratti. Wabaxala maa kaanuu yacmaluun. Wabaxala achumaan bade. Maa kaanuu wamti jarri ta'e sun yacmaluuna kan hojjatan wamti jarri ta'e sun achumaan bade. Faghulibuu hunaalika. Faghulibuu injifataman yookaan mo'ataman. Hunaalika achumatti injifataman. Wanqalabuu saaghiriin. Wanqalabuu jennaan hunaalika jennaan ay fi zaalika almakaani bootuma sanatti qabla tafarruqi utuu adda hin bahin hunaalika achumatti fil iskandiriyyatti iskandariyyaa keessatti wanqalabuu deebi'anii saaghiriina xiqqaatoo haala ta'aniin wanqalabuu an mahalli almusaabaqati bakka wal dorgommii irraa achi deebi'anii saaghiriin xiqqaatoo haala ta'aniin bilghalabati injifatamuudha wa ulqiya Wa ulqiya as-saharatu saajidiin. Wa ulqiya kukkufan as-saharatu falfaltoonni kukkufanii ulqiya jechuun kuffifaman jechuun kukkufaniin As-saharatu falfaltoonni kukkufanii saajidiina haala sujuuda bu'oo ta'aniin kukkufanii. Egaa sujuudi Rabbiif bu'an shukran galatoonfachuuf jecha yookaan immoo xaa'atan li Muusaa Muusaan buluuf jecha. Li'anna min aadaati al-yahuudi aadaa yahuudaa irraayyi. Anna al-maghluuba la yusjadu lahu anna al-ghaaliba yusjadu lahu. Isa injifatetu sujuudiin bu'amaaf jedhan aadaa jaraati. Isa injifatetu wa inna min aadati diini al-yahuudi aadaa amantii yahudaati anna al-ghaaliba yusjadu lahu. Namni injifate sujuudiitu bu'amaafi kamaa sajada Yacquubu akkuma Yacquub sujuudii bu'e libnihi Yuusufa ilma isaa Yuusufiif sujuudii bu'e aadaa Yacquubi kunis maaliif jennaan li'annahu ghalaba isatu injifate ala alcaduwwi kullihim obbolaa isaarra injifate nama biyya sana jirurra injifate Misraa hundarratti injifate mootii ta'e waan ta'eef nama moo'eef nama injifateef sujuudiitu bu'ama. Sujuudiin aadiyyi aadaa jaraati aadaa Yacquub aadaa nabi Muusaa nabi Iisaatii jechuudha aadaa diinii jaraati. Achuma Iskandariyyaa keessatti injifataman inqalabuu saaghiriin achi deebi'an an mahalli almusaabaqati bakka dorgommiirra saaghiriin qaataa haala ta'aniin achi deebi'an qawmu fir'aawna wa ulqiya as-saharatu saajidiin. Saahirtoonni immoo sujuudii bu'an jarri fir'aawni immoo achi deebi'an galan bakka jedhu. Ummatatu deebi'e jarri fir'aawun paarlaamaan fir'aawun. Qaaluu aamannaa birabbil caalamiin. Qaaluu jedhan achumaan aamannaa amanne jedhan birabbil caalamiin. Rabbii aalamaatti amanne jedhan, Rabbii aalama kana khallaqee nyaachisu obaasutti amanne jedhan saahirtoonni. رب موسى وهارون. Birabbi Muusaa, Rabbii nabi Muusaatiifi Rabbi Haaruuna, Rabbii nabiyyii Haaruun jedhamuutti amanne, Rabbii jara lamaaniitti amanne jedhan saahirtoonni. Rabbil caalamiin jedhanii Rabbii caalamaa dingata Fir'aun of se'a waan ta'eef Rabbi Muusaa wa Haaruunaadha jedhanii bayyansan. Wasafuu ba'da dhaalika birabbi Muusaa wa Haaruun li izaalati tuhma, deemsisuuf shakkii jirtu, an yadhunna tuhmata, allaa yadhunna, akka hin yaanneef Fir'aunu, anna rabbal caalamiina ana, Rabbiin caalamaa ana jechuu akka inni hin yaanneef Rabbi Muusaa wa Haaruun jedhanii dudduuba itti dabalan. قال فرعون آمنتم به. قال فرعون، فرعون jedhe، آمنتم به، Muusaatti amantanii، آمنتم بنبوته ورسالته، ni amantanii nabiyyummaa isaatiif rasuulummaa isaatti amantanii jedhe. قبل أن آذن لكم. Utuunan isiniif hin fakkadin, hin eeyyaminii jedhe. إن هذا لمكر مكرتموه. إن هذا الغلبة، إن هذا التغليب لموسى عليكم، موسى ofirratti injifachiisuunii fi والسجود له، sujuudii isaaf bu'uunii fi والإيمان به، nabiyyummaa isaatti amanuun kun، لمكر، إن هذا كله، kun hundinuuyyuu jedhe, kun hundinuuyyuu jedhe، لمكر. لمكر. لمكر، malatu natti malame jedhe. مكرتموه في المدينة. إن هذا السجود والإيمان به، سجودي isaaf bu'anitti amanuun kun، لمكر، malatu natti malame، مكرتموه، kan isa maryattanii، في المدينة ليلا، magaalaa Iskandariyaa keessatti halkan edaa isaa wajjiniin maryataa bultan, Muusaa wajjin halkan dhokattanii jedhe. لتخرجوا منها أهلها. لتخرجوا، baasuuf jecha، منها، magaalattii irraa، أهلها، warra magaalattii keessatti dhalatee guddate keessa maaxeffatee jiraatu, qibxiyyoota zarii keenya warra biyyaa ari'uuf jecha isiniinii fi Muusaan kan biyya kana dur Yaaqub fudhatee ilma dubbisuu dhufe asitti hafe, kan Yaaqub dugda keessatti fudhatee ilma dubbisuu dhufe asitti hafe, Muusaa kana biyyatti hambiftaniin warra biyya ari'uudhaa fi rakkoon kana jedhe. وطني وطني وإن شبع بطني jette jedhan simbirri. Ay biyya koo, biyya koo jette, tun akkam quufeellee biyyi namaa naan ta'u jette. Biyya ofii falamaa jira Firaa'uunis. لتخرجوا. فسوف تعلمون. لتخرجوا dha, illaan lolamu. Waa biraa miti. أنا ربكم الأعلى isayyuu dhiisee biyyatti maal fakkeessa, ofii rabbummaa karakkaraa, ofii rabbummaa karakkaraa, biyyatti immoo maal fakkeessa jennaan biyyaa baafamaa jirtu jechuu fakkeessa. فسوف تعلمون، ganaa bartu jedha، ما يقع بكم، waan isinitti argamuu ka'u ganaa beektu, ganaa bartu jedhe. لأقطعن. لأقطعن أيديكم. والله nan kuta jedhe, nan cira، أيديكم، harkoowwan keeysanin isinirraa cira jedhe. وأرجلكم. Miilowwan keeysanin isinirraa cira, yaa jarri saahirtoota Muusaatti amantan. من خلاف. من تخليف اليد والرجل، miilaaf harka wal dhabsiisee، لئلا تنتفعوا بأحدهما، tokkoon akkasin hin fayyadamne tu miila mirgaaf harka mirgaa ta'e bitaan garri lamaa, miilli bitaatiif harki bitaa baay'ee wal gargaara, wal dhabsiisee jedhe, miila mirgaa harka bitaan isin kutaa akkasin hin fayyadamnetti jedhe. ثم لأصلبنكم أجمعين. Eeganaa isin irrarraasaa، أجمعين، hunda keeysan irrarraasaa, amma agartuu jedheen. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. قالوا jedhan gaa'ee saahirtoonni jarri amanan sun، إنا nuyi jedhan، إلى دين ربنا، gara diinii rabbii keenyaatti، منقلبون، garagalle jedhan، أي راجعون، deebineerra, diinii rabbii keenyaatti deebine jedhan. Wamaa tanqimu minnaa. Wamaa tanqimu minnaa nurraan jibbitu ati dur nu jaalatta waan ta'eef ni beekna jedhan. Illaa an aamannaa bi'aayaati rabbinaa. Nuyi amanuu malee jedhan bi'aayaati rabbinaa mu'jizaalee Rabbii keenyaatti amanuu malee wamtati nurraa jibbite hin jiru dur wal jaallannaa nuyi fati jedhan. Lammaa jaa'atnaa. Lammaa jaa'atnaa yeroo mu'jizaan sun nutti dhuftu min alyadi wal asaa harki Muusaa addaachuuf wal asaa uleen sun jawwee ta'uurraa kanuma kanatti jibbite jedhan. Rabbanaa afrigh calaynaa. Yaa Rabbanaa yaa Rabbii keenya afrigh calaynaa nurratti buusi jedhan. Sabran. Sabran kaamilan obsa guutuu nurratti buusi calaa azaa Fir'aawna azaa Fir'aawn irratti jedhan. Watawaffanaa muslimiina. Wa'alaa kulli haalin tawaffanaa muslimiin akka fedhe yoo inni nutti godhes nu ajjeesi haala nuyi muslima taaneen gaafa duunu khaatimaan nu toluu qaba jedhan. Waqaala almala'u min qawmi fir'awna. Jedhe gurguddaan qawmii fir'awn irraa ta'e. Atadharu Muusaa. Atazaru Muusaa yaa Fir'awnu yaa Fir'awn atazaru aya tatruku Muusaa akkanumatti dhiiftaa Muusaadhaafi jedhan gurguddaan. Waqawmahu. Waqawmahu l-Israa'iliyyiina qawmii isaa jara Israa'ilii dhufe asitti amaneef wassaharata al-Qibxiyyiina saahirtoota Qibxiyyootarraa zarii keetirraa isatti amanes ni dhiiftaa jedhan. Liyufsiduu fil ardi. Liyufsiduu akka badii hojjetanuuf fil ardi. Al-Misriyyati, dachii Gibtsi keeysatti, Ijibtiin keeysatti jedhan, wayadharaka. Wayadharaka wa aalihataka. Wayadharaka akkasis dhiisuudhaaf, wa aalihataka, wa cibaadata aalihatika, gabbariinsa taabota keetiis akka dhiisuudhaaf gooftaa kee san akka inni gabbaruu dhiisuudhaaf jedhaniin. Qaala sanuqattilu abnaa'ahum. Qaala ni jedhe Fir'awnis sanuqattilu ganaa ajjeefne lafarraa fixna. Abnaa'ahum. Ilmaan jaraa ganaa lafarraa fixna. Wanastahyii nisaa'ahum. Wanastahyii fayyaatti dhiifna nisaa'ahum ijoollee jaraa dubartoota ammoo fayyaatti dhiifna. Wa'innaa fawqahum qaahiruun. Ilmaan dhiiraa lafarraa fixne abnaa'ahum ay zukuurahum ilmaan dhiiraa wanastahyii fayyaatti dhiifna nisaa'ahum dubartoota jaraa saaniyan lammaffaadha kun. Ma'a allatii kaanat fi zamani wilaadati Muusaa isii zamana nabi Muusaa inni godhee wajjin kun lammaffaadha. Gizee nabi Muusaas akkasuma ajjeesaa ture. Isa kana saaxinii buufame bishaan buufame hafe malee nabi Muusaan. Gizee inni jirus gizee inni dhalatus gizee inni moo'us itinuma kana jaratti deebi'e. Wa innaa fawqahum qaahiruun. Waan gabbaru qaba. Fir'aawni Qibxiyyii. Wa'innaa fawqahum qaahiruun. Wa'innaa nuyi fawqahum jennaan gubbaa jaraatti qaahiruuna injifatoodha jedhe. Qaala Muusaa liqawmihi. Wa'innaa fawqahum nuyi gubbaa Muusaaf qawmii isaatti qaahiruuna injifatoodha ay ghaalibuuna dandahoodha jedhe. Dandahaadha jedhe. Injifatoodha nuyi hammam nutti fudhatti miti qaala Muusaa Muusaan jedhen. Liqawmihi ista'iinuu billaahi. Amma gaa lola ta'uu awwajame jennaan jedhe yaa qaala Muusaa Muusaan jedhe liqawmihi. Qawmii isaa Qibxiyyoota Israa'iliyyootaan jedhe ista'iinuu billaahi. Rabbumaan of gargaarsifadhaa wasbiruu. Wasbiruu. Obsaa ammoo jedhe alaa azal aduwwi azaa Fir'awn irratti innal arda. Innal arda lillaahi. Dachiin kan Rabbii guddaati. Yuurithuhaa man yashaa'u. Yuurisuhaa dachii san ni dhaalchisa man yashaa'u. Qaaluu jarris jedhanii uuziinaa azaa godhamne yaa Muusaa jedhan qaaluu. An ta'tiyanaa. Qaaluu jennaan yaa iman amanam warri amanan jedhanii eenyu uuziinaa azaa godhamne jedhan. Uuziinaa azaa godhamne. Min qabli an ta'tiyanaa. Min qabli an ta'tiyanaa osoo ati nutti hin dhufnes jedhan qawmiin Muusaa utuu ati nutti hin dhufnes jedhan min qabli an Min ba'di maa ji'tanaa. Min qabli an ta'uuziinaa azaa godhamne jedhan bi qatli nisaa'i dubartiin keenya ajjeefamuudhaani wastihyaa'ee alabnaa. Biqatli al-abnaa'i ilmaan dhiiraa dhumuudha, wastihyaa'i nisaa'i dubartiin fayyaatti hafuudhaan azaa godhamaa turre jedhan. Min qabli an ta'tiyanaa binnubuwwati utuu ati nutti hin dhufinis nabiyyummaadhaan jedhan. Wa min ba'di maa ji'tanaa. Waqta wilaadatika gaafa ati dhalattu jedhan. Wa min ba'di maa ji'tanaa erga ati nutti dhuftees kunoo azaa godhamnee gizee lama ilmaan keenya fixamti dur gaafa dhaloota keetis arra gaafa nabiyyummaa keetis. Qaala casaa rabbukum. Qaala ni jedhe achumaani eenyu jennaani. Qaala innis jedhe casaa rabbukum rabbiin keessan haqiiqii jedhe. An yuhlika caduwwakum. An yuhlika casaa jennaan ay haqiiquun haqiiqi rabbukum an yuhlika caduwwakum diina keessan dhabamsiisuun fir'awniini. ويستخلفكم في الأرض. ويستخلفكم في الأرض. ويستخلفكم bakka isin buusuuni في الأرض dachii misraa keessatti isin bakka buusuun rabbii haqiiqii. فينظر كيف تعملون. فينظر laaluufu yookaan فينظر bayyansuufu كيف تعملون akka isin hojjettanu bayyansuufu rabbiin guddaanii ay فيبين لغيركم كيف تعملون akka isin hojjettanu ifa galchuufu ilaaluu jechuun duruun beeka rabbiin guddaa. ولقد أخذنا. ولقد أخذنا آل فرعون. وبعد ذلك sana booda لقد أخذنا dhugaattuu qabne آل فرعون jara fir'aun qabne. بالسنين. بالسنين caamsaa bara dheeraa waggaa 7tiin jara qabne. ونقص من الثمرات. Kunis mucjizaa sadaffaadha. المعجزة الثالثة ونقص gadi hir'isuudhaani من الثمرات من نبات الثمرات biqilaa firaafirii gadi hir'isuudhaan. لعلهم Kun يذكرون. immoo arfaffaadha. Hin faca'a biqilli isaa bucuutu biqila. Yeroo fa'i tuulamee ka'e xiqqoo sii baati homti kumtaala 100tti kajeelanu kumtaala 1 ta'a. لعلهم akka jarri يذكرون أي يقبلون الذكرى akka jarri gorsa qeebaluuf jechaa jarri fir'aunii. أي لعل قوم فرعون يقبلون الذكرى gorsa akka qeebalanuuf jecha. فإذا جاءتهم فإذا الحسنة. جاءتهم الحسنة. فإذا جاءت yeroo dhufte هم gara jaraatti yeroo dhufte الحسنة toltuun yeroo gara jaraatti dhufte. قالوا لنا هذه. قالوا ni jedhu لنا keenya jedhu هذه isiin kun keenya jedhu لنا keenya jedhu هذه الحسنة toltuun kun quufti kun callaan minaanii ba'uun kun roobni gaariin roobuun kun keenya jedhu. وإن تصبهم سيئة. Yoo immoo jara tuqxe rakkoon. يطيروا بموسى ومن معه. كانوا يطيروا ta'an kan ixaa laallatanu kan ixaa qooddatanu بموسى nabi Muusaadhaan ixaa laallatu carraa laallatu. ومن معه من ممن آمن jaramuu nabi Muusaa wajjin jiruun carraa laallatu warra aman irraa. ألا إنما طائرهم. ألا dhagahaa jedha rabbiin guddaaniin إنما طائرهم akkummaan ta'e carraan jaraa yookaan qoodni jara fir'aun. عند الله. مقضي عند الله rabbi biratti murtaa'aadha rabbi biratti murtaa'ee dhufe malee nabi Muusaan achi jiraachuuf caamsaan itti hin dhufne nabi Muusaan achi dhabamuuf quufti jaratti hin dhufne ولكن. ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولكن garuu أكثرهم irra guddaan jaraa لا يعلمون hin beekanu tasaa. وقالوا مهما تأتنا به. وقالوا ni jedhan مهما تأتنا waan ati nutti dhufteen به مهما sanaan waan sanaan مهما jennaaniin أي شيئا waan تأتنا nutti dhufteen به مهما sanaan shay'ii sanaan من آية. آية. Mucjizaarraa waan ati ittiin nutti dhufte kana jedhan. تسحرنا بها. لتسحرنا بها ittiin nu dhamaasuuf jecha لتحيرنا بها ittiin nu dhamaasuuf jecha siirii kee kanaan nu dhamaasuuf jecha waan ati ittiin nutti dhufte jedhan. فما نحن لك بمؤمنين. فما نحن nu hin taane لك si'iif jedhan بمؤمنين kan dhugoomsinu hin taane jedhan. فأرسلنا عليهم الطوفان. فأرسلنا ergine عليهم jara irratti معجزة خامسة mucjizaa shanaffaa jara irratti ergine. الطوفان jennaan. Laga guddaa Xuufaan jedhamu jara irratti gadi dhiifne. Laga guddaa Xuufaan jedhamu, roobni gizee tokko roobnaan ganda hunda wal ga'a. Shanaffaadha. والجراد. Kun shanaffaadha. هذه معجزة خامسة. الأولى عصا والثاني يد. Kan duraa harka, ulee, lammaffaan harka. والثالث السنون, sadaffaan caama. والرابع النقص من الثمرات, arfaffaan firaa firii jaraa jalaa balleessuudha, minaan baduun. والخامس الطوفان, shanaffaan immoo bishaan guddaa biyya garraqu. والجراد. طوفان jechuun الماء الكثير الغارق لكل البلاد. Xuufaan jechuun laga guddaa biyya hunda balleessuun jedhama. Mucjizaa shanaffaadha. والسادس, jahaffaan, الجراد, waannisa gadi dhiifne. على نباتهم, biqilaa jaraa irratti jahaffaadha. Kun immoo awaannisa biqilaa jaraa fetu gaditti dhiifne. والقمل. والسابع, torbaffaan, القمل على ثوبهم وأجسادهم. Injiree gaditti dhiifne, huccuu jaraatiif qaama jaraatti injiree gadi dhiifne, torbaffaadha kun. والضفادع. ضفادع. والضفادع, fattee gadi, saddeettaffaadha kun. Fattee gallakkifne. على طعامهم, nyaata jaraa irratti, yeroo jarri nyaata nyaachuuf akkana distii bilcheeffatu fatteen utaaleetti namma. والدم آيات مفصلات. والثامن, saddeettaffaan, الدم, dhiiga gadi dhiifne. على شرابهم, dhugaatii jaraatti dhiiga gadi dhiifne, saddeettaffaadha kuni. Salgaffaadha. Xuufaan shanaffaa, جراد jahaffaa, قمل torbaffaa, ضفادع saddeettaffaa. والدم على شرابهم, gadi dhiifne dhiigaa dhugaatii jaraatti gadi dhiifne. Yeroo jarri burcuqootti naqatu qulqulluudha, yeroo jarri afaanitti naquudhaa jedhu dhiiga ta'a jedhan. مفصلات. أرسلنا عليهم آيات مفصلات, jararratti gadi dhiifne mucjizaalee مفصلات, bayyanfamtuu taate, adda adda taate. مفصلات أي مقسمات, qoqqoodamtuu taate. فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. مفصلات أي مقسمات إلى الجراد والقمل والضفادع والدم والطوفان واليد والعصا والسنين والنقص, kanatti qoodamtuu kan taate. فاستكبروا, didanii kooran. فبعد ذلك, sana boodas, استكبروا, boonanii. عن الإيمان بموسى, nabi Muusaa nabiyyi ta'utti amanuurraa boonanii. وكانوا قوما مجرمين. وكانوا ta'an قوما, ummata, مجرمين, jallataa ta'anii. ولما وقع عليهم الرجز. ولما وقع, ragga'ee jennaan, ثبت, ragga'ee jennaan, عليهم, jararratti, الرجز أي العذاب الدنيوية, عذاب دنيا jararratti ragga'ee jennaan. بالمعجزات التسعة, معجزة salgan kanaan jararratti ragga'ee jennaan. قالوا يا موسى ادع لنا ربك. Jedhan, yaa Muusa jedhan, ادع لنا, nuuf kadhu, ربك, rabbii kan kee nuuf kadhu. بما عهد عندك. Waan inni si biratti beekuun jedhan. أي بما علم عندك, waan inni si biratti beekuun jedhan. أي بما علم عندك, waan inni si biratti beeku sanaanii. من دينه, diinii isaarraa, وعباداته, ibaadaa isaarraa. لئن كشفت عنا الرجز. Wallaalaan akkan qabu yoo rabbi nurraa kaase jechuu dhiisanii. لئن كشفت, yoo ati kaafte jedhan. Silaa maal jechuutu ture? لئن كشف عنا بدعائك jechuu ture. Yoo rabbi nurraa kaase du'aa'ii keetiin jechuu ture. Wallaalaa dhagaa maal godhu? لئن كشفت عنا الرجز, yoo ati azaaba kana nurraa kaafte jedhan, azaaba. لنؤمنن لك. الرجز jennaan أي الهلاك الدنيوية, azaaba duniyaa kana. لنؤمنن, ni dhugoomsina. لنبوتك لك jennaan, siif dhugoomsina, نبوتك, nabiyyummaa kan kee. ولنرسلن معك بني إسرائيل. ولنرسلن, gadi dhiifna. لينقلبوا معك, si wajjina deebi'anuuti. بني إسرائيل, بني إسرائيل. إلى الشام, gara shaamitti. ولنرسلن معك, gadi dhiifna si wajjin بني إسرائيل, ilmaan nabi Yacquub. لينقلبوا إلى الشام, shaamitta deebi'anuu si wajjin biyya galta fudhattee jedhan. Falammaa kashafnaa canhum rijza. Fada'aa du'aa'ii kadhannaan lammaa kashafnaa yeroo dhuma nu kaafnu canhum jararraa arrijza beela kan halaaka kana ayil halaaka daa'ima halaaka ragga'aa ta'e kana min axxuufaani waljaraadi walqummali waddafaadici waddami wassiniina wannaqsi kanarraa kaafnaanii. Ilaa ajalin hum baalighuuhu. Ilaa ajalin hanga qaxaroo wayiitti irraa kaafne hum kan jarri baalighuuhu qaxaroo sana dhaqqaboo taanay mudrikuuhu bilhayaati. Ilaa ajalin ma'luumin gara qaxaroo beekamaa hum kan jarri fir'awn hum jennaanay fir'awnu wa mala'uhu fir'awniif gurguddaan isaas Baalighuuhu kan isatti dhaqqabanu Baalighuuhu kan isatti dhaqqabanu bilhayaati jireenyumaan hanga sanatti irraa kaafnaan azaaba sana izaa hum yankusuun izaa hum wogga kana jarri kaanuu yankusuuna ta'an kan diigani ay yanquduuna kan diigan ta'an bilkufri kufriidhaafi walijraami jalina hojjechuudhaaf. Wa'ibaadatil asnaami waan Rabbiin gaditti gabbaramu gabbaruudha. Fantaqamnaa minhum. Fantaqamnaa qaxxa'anne minhum jara hundarraa fa'aghraqnaahum. Fa'aghraqnaahum fil yammi. Fa'aghraqnaahum bishaan jara nyaachifne fil yammi baarii guddaa shaamitti achi cehu sana keessatti bishaan jara nyaachifne. Bi'annahum kazzabuu bi'aayaatinaa. Bisababi annahum sababaa jarri kazzabuu kijibsiisaniif. Bi'aayaatina tis'ati mu'jizaa keenya salgan sana. Wakaanuu anhaa ghaafiliin. Wakaanuu waan jarri ta'eef jecha anhaa jennaan anil iimaani bihaa mu'jizaa sanatti amanuurraa. Ghaafiliina in dagatoo waan jarri ta'eef jecha itti amanuurraa utuu beekanuu dagatanii gudii jara nyaachifne. Wa'awrasna alqawma alladhiina kaanuu. Wa awrasnaa dhaalchifne alqawma alladiina qawmii jaraa kaanuu ta'an sana dhaalchifne. Yustad'afuuna mashaariqa al-ardi. Kaanuu kan ta'an yustad'afuuna kan dadhabsiifamaa turan sana dhaalchifne. Mulka mashaariqi al-ardi mootummaa baadachii Misraatiif wa maghaaribahaa wa mulka maghaaribihaa mootummaa lixa dachii Misraa wa hum bishaami ofii Shaamiin ta'anii gamaa gamana bulchanii. Allatii baaraknaa fiihaa. Allatii jennaaniin Mashaariqa sana maghaariba sanayyuu baaraknaa kan barakaa goone fiihaa isii keeysatti binnabaataati xayyibaati biqilaa bareedaadhaan watammat kalimaat Watammat kalimatu rabbika alhusnaa. Watammat guutte kalimatu wareegni rabbika rabbii kan keetii guutte alhusnaa jennaan bareedduu kan taate wareegni isaa sun Alaa banii Israa'iila. Libanii Israa'iila Banii Israa'iiliif ilma Nabi Ya'quubiif kan nuuf wareegne sun guutte murteen Rabbii keeti. Bimaa sabaruu. Wa huwa an-nasru inni nasriidha murteen Rabbii wareegni Rabbii. Bisababi maa sabaruu sababa waan obsaniitiif jecha alaa azaa Fir'awna arba'iina sanatan azaa Fir'awn irratti waggaa 40 bimaa sabaruu sababa waan obsaniitiif jecha alaa azaa Fir'awn arba'iina sanatan. Azaa Fir'awn irratti waggaa 40. Wadammarnaa maa kaana yasna'u. Wadammarnaa balleeysine maa kaana waan ta'e sana yasna'u kan hojjatu kan ta'e sana Fir'awn waan Fir'awn misoomse sana balleeysine. Waqawmuhu. Maa kaana yasna'u Fir'awna Fir'awnu waan Fir'awn kan misoomse ta'e balleeysine waqawmuhu wayasna'u qawmuhu kan qawmiin isaa misoomsanis balleeysine. Wamaa kaanuu ya'rishuun. Bixxuufaani bishaan guddaadhaan balleeysine wassiniina bixxuufaani wassiniina bishaan guddaaf caamsaadhaan balleeysine wamaa kaanuu waan jarri ta'es balleeysine ya'rishuuna kan gaaguran waan jarri ta'es balleeysine waan jarri gaaguraa ture waan jarri gaaguraa ture. Ya'rishuun ay yarfa'uuna kan jarri ol fuudhaa ture alal arshi siree gaaguraa irratti kan jarri ol fuudhaa ture wamaa kaanuu ya'rishuun waan jarri fafannifatus gaagura balleeysine wamaa kaanuu gaaguruun waan jarri gaagures balleeysine. Wajaawaznaa. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. Wajaawaznaa haala ceesifneen bibanii Israa'iila ilmaan Yaaquubis haala achi ceesifneen albahra bahrii hedduu Shaamiif Misraa jiru achi ceesifne bishaan guddaa achi ceesifne laga Abbaay fa'aa ta'u. على قوم يعكفون. Wajaawaznaa kanatti deebina achumatti dhaabbatu. Har'a dhumuun isaan ta'a jettaniiti hin bareedu. Sumanii das miti? Qibxiyyoota. Israa'eliniif qibxiyyoonni adda. Saahirtoonni garuu gara caalaa.